viidiyoon ajaa'ibe wayii daawwannee kan walitti deebinu ta'a. Viidiyoon kun keessa kiyyaa onnee kiyya keessaa kan dubbatamedha jechuudha. Mee asumarra viidiyoo kanatti asin dabarsaa garma viidiyoo. Amma warumta Itoophiyaa birrii nama gaafattan hojii sana hojjedhu laala. Faazarii fi maazariin hojii keessa nyaadha. Otoo isin na dhaluu baattanii walii galtanii wayin kan arga. Silaa na dhaltanii too duraatti na dhaltanii na heerumsiifattanii gizee. Amma nan carroome. Carraa isa kamtu naa dhufe. In carroomte carraa dhufeef jettan. Kana isa qeetti nama reeku nama taana. Kun isinis akkasitti na guddifattani. Na kokkosiifattani. Amma daggalasa kana biyya Arabaa ittanii maqaa Arabaa baastan. Abbaa biyya Arabaa. Itoophiyaa keenya warqii. Ayyaa biyya akkasii. Akaayii kiyya nyaadhee bishaan kiyya dhugee aannan kiyya dhugeen jira as na fiddan baguma nu dhufe arge isin dubarri keenya jechuudha asi kuulii barbaree hidhee laqallaqxanii kasala nyaaroo laqallaqxanii kasala miciree dibattanii ati ilma kedee sanaa jetta kana keessa galtanii asi girgiddaa tobbuusaa ooltanii innaa biyya galtanii kana fakkaattee qixxaa nyaatta itoo ati lafa kanarra ni shicibsa obboleetti kiyya too taate biyyeen ishee maqaa Arabaa sanisa lala sanuju ituma maazarii feena dhaluu baatan anarama boqqolloo jala shantamee koonaramaan silaa tollee biyya ta'e asirraan tokkoon na ilaale ashamaa naan jedha maaltu na arga na carroome carraan naa dhufe tokkittiin kee birii naan gaafati lubbuun keessa keessa birrii raajattu akka birriitti obbolama koo warra dhiiraa of eeggadha. Keenyas birrii keessa baay'een dhufanii haa hojjetan kun akkanatti. Kanama yoo mina ramee keessaa ka'e. Isgoo. Hojiidhuma keessa nyaadha. Hojiidhuma keessa. Akkanatti. Amma maazarii kiyyatti hin arga viidiyoo kana argitu hojii kiyya san hojjechaa. Inni manaa na lafu, inni alaa na lafu. Isuma qeetti na bare mataa na bare. Yeen mana dhalaa siniin jedhe. Amma na dhaltay too ilmoo bira dhaltay. Ay carra. Amma sanatti tole akkasitti nu taaloo kan. Itti toleme hin bareedde dhugaa suuraa kiyya gaafa laalan. Isaan keessaan gubadhe gubbaan baalizini xaragadhe jira dhumbeettan. Osumaan gubadhuun kol fedhe maashillaan elee guute nuti jechuun akkas misxira keenya garaatti dhoskanne. Silaan beettani maal inni sirriitti warra argitan. Ituma maasii ituma warra birrii nama gaafatu kan fidanii as keessa dhaabanii haa xaragu kosi innaa ho'a sa'aatii hunduu keessaan dafqasii gadi cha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 
Ani garuu kun biyyan jira kijibuma shamarran biyya arabaa sanin dadhabe mee waanaa jedhiinii hasoo kopilis wallaahi wabillaahi wataallaahi warri shamarran biyya arabatti ergattanii jirtan shamareen isin sobaa jirti isin kijibaa jirti kijiba ishee keessaa waa lama qofan isinii maa dhageeffadhaa inni tokkoffaa kan nyaattee dhuugdee uffattee qaamarraa hin qabnet kan jireenyi isii guutuun boo'ichaan gaddaan ukkaamamee jirutti kan galgalaaf ganama imimmaa naqattu yeroo isin bilbiltaniif fuula gammachuutiin isin simatti. Inni lammataa isin gammachuu fuula ishee kana laaltanii birrii gaafattan. Hoggaa isin birrii gaafattan qarshiin sun torbaan takka booda yookaan 15 takka booda yookaan baay'ee takka booda isiniif ergamti. Isini hoggaa isin akkasii turtee isiniif ergite tuffii yookaan kabaja isiniif dhabuu isinitti fakkaata. Garuu dubbiin akkasii miti. Isin birrii san waanuma isin jechuma isin birrii gaafattaniin san gulaaguma jecha keessanii guutuudhaafi qarshii harkaan qabne rakkattee dhiphattee araba kadhattee arabni illee namaan kennu. Kanaan dhiphattee birrii san fidee isiniif ergiti. Garuu isin tuffiteenya qabdii akkamitti agana turteettanii jechaan waraantan. Akka keenyatti illee deebisaa isin hin deebistu. Isin achi waan jenneeni deebisaan isii boo'icha. Hammaa afaa keessa teessee boo'ichi. Yaa warra biyya keessa jirtan, yaa warra obboleettii biyya arabaatii qabdan. Wallaahi namaa miti rabbi sodaadhaa obboleettii teessaniif yaada jechaan. Kana baay'ee natti tole. Akka natti toletti isinittis akka tolu abdiin qaba. Waa'ee viidiyoo kanarratti keessa kiyyaa wanti wayii dubbatame keessa kiyyaa wanti wayii warraaqe. Waan keessa kiyyaa warraaqe kun maalidha kan jedhu anis immoo isinii ibsuu nuuf jechuudha. Isinis viidiyoo kana laayik gochuudhaan jalqabaa isiniin jenna. Egaa nagaallee hin daganne
Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota kiyyaa nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa warroonni mana keenya faaraa taatan laayik sheer gochuudhaan nu jabeessaa isiniin jechuun asumarraan affeerraa kooti. Egaa yeroo Itoophiyaa keessa jirru yeroo biyya jirru viidiyoo jalqabaa irratti waanuma biyya Arabaa yoo deemne biyyi Arabaa wanti hundi isaa guutuudha. Garuu ammallee wanti isaa guutuudha. Wanti dhabame hin jiru. Innaa hojiin tokko hin jiru. Dhaggeeffadha, hojiin tokko hin jiru. Kan hojjetu maashiniidha. Kan qulqulleessu maashiniidha. Nu jala deemnee laaluu bichaa. Hojiin takka hin jiru. Wanti si dhibu hin jiru. Fataa jechuu bichaa. Waan akkasiiti jechuudha. Odeeffannoon biyya keessatti odeessan. Akkasumas gaafa biyya Arabaa deeman isaan uffata guyyaa lama uffatanii guyyaa sadaffaa gatanii uffata san kasi fudhatu si'i. Nyaanni isaanii akka ati barbaaddetti wanna garaan kee barbaade akka argamutti. Akkasumas ammallee kan odeeffamaa jiru mana Arabaa kan nyaatan aannan, kan dhugan aannan, kan nyaatan foon akkas malee wanni takka hin jiru kan jedhan ijoolleen hedduun kan dubbatan jiru. Garuu dhagaye obboleettii koo. Manni kee hundi isaatu guutuu ta'eetu yoo jiraate, manni kee ati jirtu wanti hundi siif guute yoo jiraate, manni nama hundaa akkasii miti. Akkuma Itoophiyaa keessa dureessi jiru, Saa'udii keessa dureessi jira. Araba keessas dureessi jira. Biyyoota Arabaa keessas dureessi jira. Akkuma Itoophiyaa keessa hiyyeessi jiru, biyyoota Arabaa keessas hiyyeessi jira. Kana wanni sin jedheefi manni fakkeenya manni ani jiru kun wanti hundi guutee argamee waan barbaade argadhee waan akkan barbaadetti yoo jiraadhe manni obboleettii tiyya ta'anii immoo akkasitti jiraatti jedhee murteessuun dogongora guddaadha. Maaliif sitti fakkaate yeroo ammaa kana ijoolleen hanga waan qixxaa afaan isaanii keessa kaawwatanii nyaatan dhabanii ga'anii jiru jechuudha. Nyaata dhabanii agabuu kiyyaan jiraadha. Nyaata dhabeen jira. Bishaan dhugaatii qulqulluu dhabeen jira. Bishaan isa meeshaadhaan soogiddaan machaa'e sana dhugee jiraadha kan jedhan hedduu jira. Akkasumas immoo hojiin hin jiru fataan jedhee taa'a jettee ishee yaadde. Viidiyoo kana warroota haarawaa nan dhufa jedhanii namoota hedduanii fira kiyyaas haa ta'u nama beekus haa ta'u ijoollee hedduu gorsee dadhabee jira jechuudha. Hunda keessaayyuu harka fudhadheen jira jechuudha. Harka fudhadheen jira. Bakka yoo gorsite biyyi Arabaa kanaa hin dhufinaadha. Boru rakkoo sinirra ga'a. Keessattuu Saa'udii hin dhufinaa jedhee yeroon ijoollee haala nuu mijeessin hin dhufnanaan jedhani lakki biyyi Arabaa mi'a akkanaa boru rakkoo sinirra ga'a gaafan jedheen ofii keetii achi teechee qabeenya godhattee nurratti boontaanaan jedhu jechuudha. Dhugaan sinitti hima. Kanaafuu ani afaan kiyya keessaa qabadheera. Garuu guyyaa guyyaadhaan keessattuu bara kana yeroo miidiyaa irra deemtan guyyaa guyyaadhaan ijoolleen teenya 2-3 duute osoo hin jedhin oollameen beeku. Keessattuu bara kana. Akkasumas ijoollee hedduun nyaata dhabnee karri nutti qollofamee agabuu keenya torbee guunnee agabuu keenya guyyaa 3 guunnee 4 guunnee kan jedhan nama meeqa jira. Hojii humna keenya ol ta'ee madaamimma karaa nu gootee kan jedhan meeqa keessatti jira. Biyya Arabaa jechuun dhiiga ofii gadi naqanii deebi'anii birrii argachuu jechuudha. Biyya Arabaa jechuun hojiin mana keessaa hin ulfaatu. Mana keessa ooltu. Shintibeetii dhiquun namatti ulfaata warroonni jedhan qalal godhanii haasa'anillee ni jiru. Shintibeetii Arabaa dhiquu irra Itoophiyaa keessatti lafa qofforuu wayya dhugaa isinitti himaan. Daa'ima Arabaa takka qabuu irra daa'ima Itoophiyaa 100 qabuu wayya. Cooma Arabaa nyaachuurra goommana biyya ofii nyaachuu wayya. Coomni isaanii foorjijiidha. Aanniin isaanis foorjijiidha. Wanti isaanii jireenyi isaanii guutumatti foorjijiidha. Jala muree wanni isinitti himu. Kanaafuu jechuudha. Akkuma argitan iddoon aramaatti aramtanis jirtu. Aramaa bichaa miti bee. Ijoolleen gara baadiyyaa jiran
kan kaatoo kotokkotan, kan dinnicha kotokkotan, kan waa hunda hojjetantu jira. Ija kootiin nan argisu waa miti. Teecha nyaattaa kootu dhiiga kee tuftee nyaatta biyya Arabaa. Kana fakkaata. Viidiyoon isa lammaffaa immoo kan obboleessi keenya dubbate. Na keessa akka aannanii dubbate. Koomentiin na ajaa'ibe. Jechoonni isaa garuu na dinqisiise. Baay'een isaanii gizee addaannee suuraa kaanu, gizee kolfinee taphannu keechi keenya gammachuun guutame se'u. Keessi keenya kun osoo kan muramee laallamu ta'ee madaan shamarran ijoollee biyya Arabaa hundi isaaniitu tokkichi fayyaan qabu. Madaa bichaadha kan mul'atu. Madaa keechaayyuu kan gurraacha'e. Gizee nu kolfinu, gizee maallaqa nu gaafatan, meeqa keechantu yeroo warri biyyaa maallaqa sin gaafatan anaan dabalatee yeroo maallaqa san harkaan qabaanne namarraa liqaa barbaaddu. Na gaafatee akkamitti erguu dida. Na gaafatanii akkaman godha. Erguun qaba jettanii nama meeqarraa liqaa gaafatanii liqaa soxanii haga liqaa san argamuttu haga birri sun argamufittu haati birri nu siin erga nuun jette kinoo hagarraa nuun ergine sin hin jedhu. Ishiin haadha qabeenyati nutti koorti nutti boonti kan jedhu meeqatu jira. Ofii bar faalziinii bitachuun hagam akka nutti ulfaatu. Mee meeqa keessatti waan garaa keessanii godhate biyya Arabaa taa'e. Ani garuu godhanne dhugaatiin itti mane. Birrii biyya Arabaa jechuun jette ani bakka ishiin nattu hin beeku. Bakka ishiin nattu hin beeku yoo jabaatanii irratti goggoganii wajjin jibbamanii yoo nama hundarraa bilbila cifatanii alatti biyya Arabaa ta'e ofan jijjiiraa jechuun soba. Dhugaatiin hin jedha soba. Garuu yoo jabaattee bilbila cifattee namatti haasa'uu diddee namarraa fagaattee akka viidiyoo yeroo tokko argee jechuudha seenaa wayii obboleettiin keenya takka waggaa 2 ifattee warruma biyyaa ofirraa ifattee qixxim gootee bilbila ishii cifattee waggaa 12 guutuu asan jiraashee odoo himin maatiin duute jedhanii abdiirraa kutatanii miidiyaa irratti baasanii waggaa 12 maallaqa waggaa 12 osoo biyya hin galchiin osoo birra hin ergin harka ishiitti qabattee galtee waan barbaadduun godhattee maatiin hundi ishii dinqisiifate jedhan takka seenaa ishii dhaggeeffadhee inna yoo akkasitti bilbila kee cufattee namarraa baddee namarraa fagaattee miidiyaa irraa fagaattee waa hundarraa fagaattee kara hundaan namni akkasin arganne gaafa gootee of taatee of dhossitee hojjette birrii san qabachuu dandeecha. Sanirraa kan hafe birrii biyya Arabaa taa'ee ofan jijjiira. Biyya Arabaa taa'ee gammachuun argadha jedhu sobaadha. Kanaaf warri biyya Arabaa jiran kun qabeenya isaaniitiif nutti qoosanii isaanuma dadhabne kan jettu biyya keessa teechee arraba kee meetirii tokko gadi baaste waa'ee shamarran biyya Arabaatu dubbachuun si barbaachisu. Si barbaachisu. Madaa irratti madaa namaa dabaluun si barbaachisu. Dhugaa wasitti himee jechuudha. Kanaaf shamarran biyya Arabaa jechuun dafqashii asiin xuruurrattee dhiira haa ta'u shamara haa ta'u dafqi namaa takka odootti hin dabalamin kan ofii bicha akkanatti haqattee kan fiddee ofiifis maatii ofiitiifis biyya ofiitiif taate ofii taatee hin beektu si jammar mee shamara biyya Arabaa hojjette kamtu asii galee mana fataa jedhee waan barbaadde keessa jiraachaa jira. Shamarran biyya Arabaa kamtu asii galee yoo minaalbaata abbaa manaa gaarii wayii qabaatte yoo waaqayyoon abbaa manaa gaarii wayii ishii qunnameen alatti shamarran biyya Arabaa tokko ani hin argine ijoollee hedduu galee hin argine miidiyaa kanarraa dhugaa dubbadhu yoo naan jettan shamarran biyya Arabaa galteetu akka fakkeenyatitti ofiifis jabaattee shamarran biyya Arabaatti jabaadhaa jettee kan jabeessite ijoollee Oromoo keessaa kanan beeku Fayyoo Jaalalaati. Fayyoo Jaalalaa nan dinqisiifadha ammallee irra deebi'ee nan dinqisiifadha. Dubartii cimtu fogeetti kaayyoo ofiitii qofa bakka godhattee jechoota namaa hunda tuffattee irra dhaabbattee shamarran biyya Arabaa kan jabeessituu fi jabaadhaa hojjedhaattee jabinna baqa. Namoonni tokko tokko koomentii ishii dhaabarra Fayyoo ati gizee kam nyaata hojjettaa gizee kam maal mana ishii fataa gootee ofii ishiitii fataa jettee yuutuubii ishiitis hojjetachaa jechoota namaa tuffattee bira darbaa guddattee haala guddinaa irra mul'attee kan argamte shamarran biyya Arabaa keessa Fayyoo Jaalalaa tokko.
Shamarran biyya Arabaa keessaa immoo warra Amaaraa keessaa kanan dinqisiifadhee yeroo hundumaa yaa Rabbi akkana ta'uun barbaada akkana na godhi jedhu yetambiidha jechuudha. Ijoollee Amaaraa keessaa immoo. Kanarraa kan hafe asitti kan fakkeessu biyya galee calaa'u. Yoo beektan naatootuuf akka yuutuubara Oromoo keessaa naatootuuf gizee biyya Arabaa jirtu kana gizee biyya Arabaa jirtu jechuudha. Yeroo duraa tokko baay'een ishii hordofuu fi jechoota ishii dhaggeeffadhee kanan quufneen ture. Kan hin quufne. Bakka ishiin fakkeenya adda duree nuuf taate jedheen eegaa ture. Biyya galte waggaa lamaan dura biyya galte ji'a 3 mucuqii baddee deebitee dhuftee hojjettee booda irratti ishiin illee illim jettee baddee yuutuubii ishiitu gurgurte illim jette. Akkana taate ijoolleen teenya maal akka ta'e hin beekon jechuudha. Ijatu isaan tuqa ta'e waanuma isaan bakka namni kun wannis leensaa faamiliis achumarraan badde ishiillee ija nuu taate jennee odoo eeggannu chawu jette ishiinis jechuudha. Kanaaf shamarran biyya Arabaa gaafa biyya galanis yoo kufan kufaatiin taane kufu biyya Arabaa gaafa jiraatanis imimmaan hin jiraatu. Kana keessaa immoo jabaadhaa ol jabeessinaa waliif jirra harka wal qabanna siniin jedha. Egaa viidiyoo kiyyaa qabadee dhufee asumarraa nan goolabaa. Turtii na wajjin gootaniif ulfaadhaa galatoomaa siniin jedha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemti turtii gaarii siniif haa ta'u. Baay'ee.